warri dhiirotaa jechuudha icciitii guddaa tokko sanitti himaani obboleettiin keessanii koppiliin sheer gochaan dhaggeeffadha dubartii akkamiitu haadha manaa ta'aa jettanii yaaddanii beektu kanaaf tokkoffaarratti ishee gaafa ati ittiin mari'achuudhaaf yaada hedduu qabattee murteessitee karoora kee gara fuulduraa waan tokko ittiin mari'achuudhaaf yeroo dheeraa wajjin qabaattee itti haasa'uudhaaf gaafa ati kaatu biizii of gootu silkii irratti cuftee boodansii bilbila jettee baasu otoo hin ta'ini waan ati jettuun sana teessee dhaggeeffattee tasgabbooftee yaada kee sammuutti qabattee siifillee deebii laattu. Tokkoffaan kana lammaffaan yeroo hundumaa dadhabbii kee keessatti kan callistu otoo hin ta'ini ati nama cimaadha jabaadhu jettee kan si gorfattu siif mooraalii kan taatu. Lammaffaadha kun sadaffaan ishee waan gaariis godhii waan hamaas godhii waan barbaadde gootee dhiistee dhimma kee kan hin qabne cubbuu hojjechuu dhiisi dalage waa'ee makee kan hin qabne dhimmuma kee kan hin qabne callistee kan si ilaaltu kan sin sirreeffanne balleessitee toshitee dhimmuma kee kan hin qabne yoo taate kun haadha manaa sirrii hin taatu garuu iddoo kanatti dogongorteetta iddoo kanatti sirreeffadhu asirra sirrii jirta ati akkasidha jettee daayirekshinii tokko kan si qabsiistu jireenya kee keessatti si quunnameera yoo taate obboleessa koo dhugaadha haadha mana kee sirrii ta'uu dandeessi waan ta'eedhaa fi jabeeffadhu sin jechuun barbaada galatooma.